dhahin guula. Lugaama nyaatee kute ciccire fuuloo fuula karaa gubbaa ciciisaa daama kotteen nu dha'ee boodana komii dhiisaa karaa isaa gadhiisaa karaa isaa gadhiisaa. Barii barraa kaka'ee barii barraa kaka'ee gegeeraree lallabee. Sangooti gaara yaasee lalaakayuu jalqabee sangooti gaara yaasee lalaakayuu jalqabee. Korommii toophaatiya keessatti laalee dhabe garaan koo na dadhabe garaan koo na dadhabe. Ijji koo imimmaanii onneen tiyya namadaa. Ijji koo imimmaanii onneen tiyya namadaa. Silaa galaaf kaatanii yaa warra bade badaa eessa galtanii galtuu meeti jamaan roobale meeti nadhii gammadaa goonni ija barbadaa goonni ija barbadaa goonni ija barbadaa. Dhagaa biyya keenya irratti nu bulchuuf nurratti lafa dhiisu kan hidhatee muratee dhaabbatu nuti immoo mirga keenya kabachiisuudhaaf wanti murachuu nu akka hin jirru jechuudha. Hin jiru. Hiree uummata Oromoo kan murteessu uummata Oromooti malee anatu sii beekaa karaa kana deemtu malee kan nuun jedhuu fi kan afaan qawweetiin nu doorsoo jiraatu uummanni keenya fudhachuuf qophii miti jechuudha. Seenaa jayinoota keenyaa seenaa warra aanoletti dhumaniis kan jiraachifnuun akka kanaati. Meeti nadhii gammadaa meeti jamaa roobalee meeti nadhii gammadaa meeti jamaa roobalee. Diina afaan keettanii biraa dheettanii kalee diina afaan keettanii biraa dheettanii kalee. Qawwee muka suuyitanii hundatti ufruuyitanii qabatanii dagalee. Ala kanaa loltanii hidhattanii sagaleen hidhattanii sagaleen hidhattanii sagaleen. Meetii Muhammad Amaan meetii Muhammad Amaan gaarri gaara saymannaa. Diina diinatti beeynee mee amma isinumaa akkamittiin amannaa mee amma isinumaa akkamittiin amannaa. Udumtanii udumaa yaa warraree udumee udumtanii udumaa yaa warraree udumee. Bada dabeeyyii dabaa warra mataan tutumee. Qabsaayaa meeqa meeqa harka keessanii dhume. Qabsaayaa meeqa meeqa shira keessanii dhume shira keessanii dhume. Aadaa isin gaafasu waa'ee galiinsaa kanaaf aadaa isin gaafasu waa'ee galiinsaa kanaaf. Hidhannoo irraa hiikaa kaammoon adda chaaftanii hidhannoo irraa hiikaa kaammoon adda chaaftanii. Kaawwarree bobbaaftanii walafaan dachaaftanii dhiiga dhangalaaftanii. Kaawwarree facaaftanii hidhannoo isaa waliin diinatti gabaaftanii. Qaasim amaaniif gishuun mallicha adiifaa uufumaa hobbaaftanii. Deebuun dhumatan jedhaa riidiyoon gabaaftanii. Goota biyyaa yaaftanii biyyatti dachaaftanii ufii biyya dacha'uuf as keessa shaashaa jedhaa shaamiza facaaftanii. Yaa warra harka dhiigaa warra ijoollee teenna dhiiga dhangalaaftanii. Inni ijoollee teenna dhangala'ee hin hafu gaaf tokko hin baaftanii gaaf tokko hin baaftanii gaaf tokko hin baaftan. Uummanni Oromoo bakka iyyuu harka ol qabannee waliin dhaabbannee waan warri aanoletti wareegamaniif faa wareegamaniif san gatii itti gochuudhaaf fuuldura haa tarkaanfannu. Oromoon tokko. Oromoon tokko. Oromoon amantiin adda hin bahu. Oromoon gosaan adda hin bahu. Lagaan adda hin bahu. Gaaraan adda hin bahu. Oromoo adda qooduuf tattaafatu haabbatu. Haabbatu. Biyya Oromoo irratti abbaan biyyaa Oromoodha. Oromoodha. Biyya Oromoo irratti nabbuun namni biraa Oromoo malee murteessuu hin danda'u. Hin danda'u. Kan warra biraa nurra murteessisuuf dhidhiibu haabbatu. Haabbatu. Dhiini boruu isoo boruu dhiini boruu isoo boruu dhiini laggasaa wagii. Dhiini irreessa caalaa dhiini irreessa caalaa dhiini jaatanii alii. Daraaraa kafanee ka mul'isa abbaa gadaa jigee yoom lafa badaa jigee yoom lafa badaa jigee yoom lafa badaa. Dhiini caalaa leencoo dhiini caalaa leencoo dhiini boruu isoo boruu. Dhiini milkeessaa gadaa, dhiini milkeessaa gadaa, dhiini aanessoo waaree. Dhiini aanessoo waaree, jigee lafa badaaree, jigee lafa badaaree, jigee lafa badaaree. Dhiini Ahmadii bunaa, dhiini abdataa gadaa, dhiini addeessa gadaa. Dhiini daadhii fayyisaa, dhiini tuujii raggaasaa, ee dhiini hawaas jaarraa. Dhiini gammataa jaarraa. Ee dhiini mul'isaa dirree, ee dhiini mul'isaa dirree. Isin lubbuu hirtanii laal warra lubbuun hirree, isin galaa jirtanii maal jettanii himture warra lubbuu hin jirre, warra lubbuun hin jirre, warra lubbuun hin jirre, warra lubbuun hin jirre. Akkuma har'a waliin argaa jirrutti hayni ummataa tokko hammeenya kamiinuu dhokatee hafuu hin danda'u. Ummanni keenya kan harkaa fi harmi itti murame sun wareega hangas ga'u waan hangas ulfaatu fudhachuu kan danda'e bilisummaa isaati. Har'aas ibidda bilisummaa santu nu keessaa bilbilaa jechuudha. Biyya keenya Oromiyaa harka Oromootti, Oromiyaa harka ilmaan haqaa kan Oromoo uummata Oromootiif dhaabbataniitti gachuu qofaani jechuudha. Dhiiga dursituuf caaltu, dhiiga dursituuf caaltu, dhiiga dursituuf caaltu. Dhiiga ayyaantuu dagaa, dhiiga ayyaantuu dagaa, dhiiga waarituu waarii. Dhiiga murattuu faayoo, dhiiga murattuu faayoo, dhiiga murattuu faayoo. Lafatti gallayxanii maaliif baddanii galtu? Gurgurattanii kaayoo, gurgurattanii kaayoo, gurgurattanii kaayoo. Dhiiga Taaddasaa Birruu, dhiiga Taaddasaa Birruu, dhiiga Maammoo Mazammir. Dhiiga Maammoo Mazammir kaalamuu qixxeessaa, kaalamuu qixxeessaa. Faanjiin hiikamne ta'ee seeneree saba keessaa, faanjiin hiikamne ta'ee seeneree saba keessaa. Taanni lafatti nayitee diinaarree walii galtee eessatti galtee teessaa. Sabni garaan gubatee gantuuf diina isaallee walumaan barbadeessa. Mee luka takka fuudhii ajaa'iba dhageessa, ajaa'iba dhageessa, ajaa'iba dhageessa. Koloneel Alamuu Qixxeessaa abbaan keenna, manguddoon keenna, gaaddifni keenna, ka Maccaa Tuulamaa dhiirti keenna ka duraa, ka Haile Sillaasee dura dhaabate. Har'a nu keessatti argamanii yaada karaa kotee koree manguddoota kutaa bultii biyya Arsiitiin ergaa jabaa isinii qabanii nurraa eebalaa jenna. Maabarri Maccaaf Tuulamaa honnaa Addis Ababaa Finfinneedhaa bahee Baalagara dhufuu jammaru. Iddoon inni itti dhufe itayya kuunna bakka sani har'as bakkumsa kuunna muka san jala. Itayyatti manaa bahe nullee hidhamnee waggaa 7 hidhamee tan obbolaan koo baay'een dhumanii baay'een hidhamanii har'a maqaa isaanii lakkaa'ellee waliin ga'u. An akka Maammoo Mazammir, an akka Taaddasaa Birruu, an akka Dajjaamaa Kabbadaa, an akka Mokonnin Qanyaamaa Mokonnin Wasanuu, an akka Hayilamaariyaam Gammadaa nama Maccaa fi Tuulamaa du'e dhabne baay'eedha. An akka Seefuu Tasammaa lakkaa'ee ittiin ba'u kana hundumaa Oromummaadhaaf dhabne. Tokkuma nuu ta'a, tokkuma ta'a. Oromoon tokko,